Tole galatooma abbaa keenyaa gaa faayidaa soomii wajjin wal qabatee yookiin immoo faayidaa laguu wajjin wal qabatee dhaggeeffattoota keenyaa fi daawwattoota keenyaati ergaa gaarii barumsa gaarii nu dabarsitaniittu faayidaa baay'ee qaba. Akkuma jettan isin tarreessitaniittu armaan olitti tarreessitaniittu kanaaf yoo uummanni keenya faayidaa isaa eeggabaree sooma kana sa'aatii isaa eegee yeroo isaa eegee guyyaa isaa eegee ji'a isaa eegee soomuu qaba jechaadha. Hundi keenya yoo haala akkasiitiin soomii kana itti fayyadamuu qabna. Maaliif soomiin madaa lubbuu qorsitii goksitii jedha. Madaan lubbuu immoo cubbuudha kan lubbuu namaa madeessu. Kanaaf iyyuu soomni faayidaa guddaa qaba. Kanaaf iyyuu haala gaarii asirratti waan dabalee ibsuun qabu bal'inaatiin ibsitaniittu gaaffii kosanitti aanutti hance'aa egaa. Manna amantaa keenya keessatti waa'een soomaa yeroo yeroodhaan hin barsiifama. Waa'ee laguu kana hin barsiisti manna amantaa keenya. Amma miti kakuu buluu keessattis kakuu haaraa keessattis yookiin kakuu duraa keessattis hanammaan haaraa keessattis waa'een soomaa baay'ee tarreeffameera. Akkuma isin armaan olitti kaastanii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuu lagateera nuu soomeera nuun immoo maaliif soomna kan jedhanii dubbatan jiru. Kan keessatti seenu nama xureessu warri jedhan jiru. Kitaabni qulqulluu immoo kan nama xureessuyyuu kan qullaa nama dhaabuyyuu kan waaqa irraa adda nama baasuyyuu kan kennaa ofii kennaa waaqayyo namaa kenne namarraa mulquyyuu maalidha nyaachuudha keessatti kan seenudha jedha kitaaba qulqulluu irratti akkuma seera uumamaa boqonnaa 2 fi boqonnaa 3 irratti arginu jechaadha. Kanaafiyyuu Addaam abbaan keenya illee keessatti kan seene nyaatiin baala balasii kana nyaatiin yoo nyaatte fooniinis lubbuudhaanis hin duutaa qullaa kee haftaa jedhamee abboommiin akkasii ajajni akkasii seerri akkasii kennamee fi diinni seetan akkuma jabana kana obboloottan keenya abboolii keenya harmoolii keenya kan namoota akka keenyaa kana nyaadhaa rakkoon hin jiru jedhee nama keessa goree akka nama guyyoomsu kana jabana sanas foon bofaaffatee bofa keessa goree akka Addaamiif waan nyaatan kakuu waaqayyoo ajaja waaqayyoo abboommii waaqayyoo akka cabsan isa seexanni lallaba seexanaa dhaga'anii Addaamiif waan akka isaan waaqayyoo irraa adda ba'an ergamoota irraa akka adda ba'an gaa'illi isaanii illee akka diigame gannata keessaa illee akka ba'an qullaa isaanii akka hafan du'a lubbuu irratti du'a foonii irratti du'a lubbuullee akka ofitti fidan akka ari'ataman addunyaa kanarratti kan haala akkasii kana kan ofitti fidanii cubbuu kana du'allee kan ofitti fidan maalirraan kan ka'e keessatti kan seenitu isaan xureesse jecha kan rakkina kanatti fide cubbuu kana kan itti fide hin nyaatiin kan jedhaman waan nyaataniif abboommii waaqayyoo waan cabsaniif waaqayyoo irraa adda ba'anii du'a foonis du'a lubbuus ofitti fidaniiru jechaadha. Kanaaf iyyuu keessatti seenuun yeroo nama xureessu jira. Waaqarraa adda nama baasa yoo quufan yoo namatti mijate qaamni ofii yoo gabbate foon ofii yoo itti tole mijateef maalitti nama geessa gara cubbuutti lubbuu baasuutti lafee cabsuutti dhiiga lolaasuutti nama wajjin wal loluu wal dhabuutti maatii adda baasuutti abbaa manaa fi haadha manaa adda baasuu maatii diiguutti waan baay'eetti baasii hamaarraallee akka gara himata itti nama geessu maalitti nama geessu rakkoo akkasii namatti fidaa jechaadha. Quufunni bayeessa miti luugama barbaachisaa. Foon keenyaatiif luugamni barbaachisaadha waan ta'eef soomni immoo maalidha luugama fooniiti kan ittiin foon adaban kan ittiin foon coolaksan kan ittiin foon abboomanidha waan ta'eef kiristaanonni keenya sooma kana irratti xiyyeeffatanii faayidaa isaa beekanii soomuu qabu jedheen ergaa kosumaan dabarsa. Egaa gaaffiin itti aanu sooma gosa meeqatu jirame kiristaanonni baruu qabu akkuma armaan olitti kaase yeroo ammaa kana namoonni baay'ee beekuu danda'u maaliifi sooma waa'ee soomaa kana wal qabate kitaabonni adda addaa barreeffamaniiru kitaabonni dhalatoo barreeffamni adda addaa jira moobaayilii isaanii keessatti baatanii deemu konkolaataa keessatti waa'een soomii jiraachuu danda'a mana isaanii gororra waa'een soomuu jiraachuu danda'a waa'een soomaa sirriitti beekuu danda'u harki caalu muraasni illee beekuu baatan jechaadha. Kanaaf iyyuu gosoonni soomii meeqadha? Akka mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaattis haa ta'u akka mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo addunyaatti mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo akka Itoophiyaa qofatti osoo hin ta'in akka addunyaatti handaara qarqaraatti Ortodoksii Tawaahidoo jira addunyaa kanarra jira amantaa Ortodoksii Tawaahidoo waan ta'eef meeqadha gosoonni soomaa meeqadha isaanis immoo eenyu faati
otoo nuu tarreessitanii. Tole abbaa keenya duraan dursinee gosoota soomaa yookaan immoo laguu utuu hin seeniin fuuldura qoodamiinsa isaanii ilaaluu wayya. Qoodamiinsa qaba. Bakka meeqatti qoodama? Bakka lamatti qoodama. Bakka lamatti qoodama yeroo jennu tokko kan dhuunfaa yookaan fedhii ofiitiin kan soomanii jedhama. Inni lammaffaa immoo sooma labsii yookaan immoo manni kiristiyaanaa qanoonaa yookaan immoo ittiin bulmaata ishee keessatti kan isheen seeratti tumattee qabdu jennee bakka lamatti qoodnee ilaaluu dandeenya. Isa gara gararraatti yeroo deebinu sooma dhuunfaatti yeroo deebinu sooma dhuunfaan kun jechuun maal jechuudha yeroo jennu kan manni kiristiyaanaa keesseen ala dhuunfaa isaatti kiristiyaanni tokko cubbuu isaatiif qalbii diddiirratee kan inni soomu yookaan immoo waaqayyo isaa wajjin wal arguudhaaf jedhee dhimma dhuunfaa isaatiif waaqayyo wajjin walitti dhiyaachuudhaaf kan inni godhatu hayyama abbaa sanaadhaan dhuunfaa abbaa sanaadhaan fedha isaatiin kan godhamu waan ta'eef inni sooma dhuunfaa jedhama. Kun egaa wangeela Maatewos boqonnaa 6 irratti yeroo soomtan akka of agarsiisotaan ta'inaa mana keessan cufadhaa kan jedhu kuni sooma dhuunfaatti namni ofii isaatii soomutti hirama. Hiramni isaa kana inni lammaffaan garuu manni kiristiyaanaadhaa qanoonaa ishee keessatti yookaan seera ittiin bulmaata ishee keessatti kan isheen ittiin bulmaata keessatti tumattee kaawwatte. Inni immoo sooma tokkodha. Soomni kun immoo gosa qaba. Gosi isaa meeqa? 7. Inni jalqabaa abiyyi soomisa jennu sooma gooftaa keenya isa guddaa gooftaan Yesuus Kiristoos bultii 40 halkan 40 kan inni soome. Inni lammaffaanii sooma raajotaa jechuu dandeenya. Soomni raajotaa kun sooma nabiyaati sanuu jennu. Inni sadaffaan sooma hawaariyaatii yookaan kan duuka bu'ootaa isaan sooman isa amma keessa jirru kana. Isatti aansee sooma filsataa sooma giiftii keenyaati. Sooma naanawwee sabni naanawwee kan isaan soomanii. Inni kan biraan sooma diinat yookaan immoo sooma fayyinaa roobiidhaaf jimaata kan soomamu. Inni torbaffaa egaa yegahaad soom kan nuyi jennu sooma gahaad kan nuyi jennu ayyaanni cuuphaadhaa boriin jiru isa nuti jijjiirraasaa borumtaasaa lagannu sanaa jenneetu iddoo 7tti gosoota isaa ilaaluu dandeenya jechuudha. Egaa kuni kan abbootiin keenya nuu kaa'anii jiranii Matsaafa Fitaa Nagast keewwata 15 lakkoofsa 586 irratti kiristiyaana namni ta'e hunduu Ortodoks Tawaahidoo kan amanu waggaa 7 irraa kaasee kan jiru dhalaanis dhiirris jaarsis jaartiinis yoo dhukkubni lagannaa sana isa dhorku hanga hin jiraannetti kun fedhiituu hin ta'in dirqama kiristiyaanummaati jedheetu keewwata sana irratti tumamee jira jechuudha. Abbootiin keenya kaa'anii jiru. Gaa bakka kanatti kan nuyi beekuu qabnu amma yeroo ammaa kana soomni kun hin baay'ate soomni kun yeroo baay'ee qabate jechuudhaan namoonni yaada dhiyeessan hin jiru. Kanaaf egaa amma kan nuti beekuu qabnu akka kiristiyaanummaatti gosoota soomii nuyi 7 tarreessine kana namni kiristiyaana ta'e hunduu soomuun dirqama hafuuraa akka asirratti ta'ee jiru kaa'eetu jira jechuudha. Kana beeknee yeroo soomiin dhufu gara nyaataatti utuu hin ta'in maal jedhu abbootiin keenya yoo nyaataaf dhugaatii irratti wal mormiin ka'ee jedhu ati kiristiyaana dhudha taate dhuguma gara nyaataatti utuu hin ta'in kan ati goruu qabdu gara laguutti jedhu. Amma egaa mormiin yeroo nyaatamu baay'ateef yeroo hin nyaannetu baay'ate irratti yoo wal mormiin ka'e sooma irratti yoo wal morkiin ka'e kiristiyaanni kan inni goruu qabu gara nyaataatti utuu hin ta'in gara soomaatti jechuudha. Kanaadhaaf namoonni nyaataan fayyadaman hin jiran. Kitaaba qulqulluu yeroo dubbisnu nyaachuudhaan kan hubaman nyaachuudhaan kiristiyaanummaan isaanii yookaan ayyaanni waaqayyoo kan isaanitti hir'ate malee nyaachuudhaan bu'aa kan buufatan nyaachuudhaan iddoo guddaa kan ga'an waan caafamee hin jirreef kiristiyaanonni gara sanatti goruutu nurra jira. Egaa akkasiin kaastanii hiramni soomaa bakka lamatti akkasumallee immoo gosni soomiin
Ortodoks Tawaayidoon yookaan Ortodoksiin waloomaa qabdu gosoonni isaa 7 kana kun immoo dirqama kiristaanummaati jechuu kooti. Tolee abbaa keenya ayyuu afaan iluu badhaasaa tola ulfaadhaa galatoomaan siniin jedha. Tokkoffaa sooma qoqqoodinsi isaa bakka lamatti qooddanii kan dhuunfaa yookiin kan fedhii fi kan labsii jettanii bakka lamatti qoqqoodinsa soomaa kana nutti himtaniittu. Inni lammaffaan immoo gosoota soomii kan ta'an immoo meeqadhaa 7 ta'uu isaanii tarreessitanii nutti himtaniittu. Egaa sooma keessatti yeroo baay'ee hawaasa keessatti yookiin hawaasa kiristaanota keessatti wanti calaqqisu wanti mul'atu jira. Gaaffis wanti itti ta'u jira yeroo baay'ee. Maaltu jira? Tokkoffaa namni yeroo gaa'ila dhaabbatu soomiin hin barbaachisu. Yeroo misirroo ta'u ishinis yeroo misirritti taatu sa'aatii kanatti nyaatanii ka'anii booda qannonaa fudhatu yookiin immoo booda gaabbii itti galu. Moo akkamidha wanta akkasii yeroo baay'ee gaaffiin hin ka'a. Dabalatee immoo namni tokko yeroo dhukkubsatee siree irratti yeroo hafu nyaachuu qaba. Namoonni tokko lakkii lubbuun koo foon koo irraa addaa baatu malee hin nyaadhu toon soomuun du'aa kan jedhan jiru. Kanneen tokko immoo dhukkubsadheen siree irra ciisa waan ta'eetiif yookiin immoo namoonni dhukkubsachiisan sun nyaadhuuti yoo fayyite booda gaabbiitti galtaa jedhanii sooma sana hiiksisuu kan hiiksisan jiru. Inni lammaffaa kana. Inni sadaffaan immoo dubartiin ulfaa. Otoo hin dahin dura sooma sana nyaachuu qabdi moo hiikuu qabdi moo eegga deessee kaateeyyuu gaafa deessee jalqabdee sooma sana hiiktee akkasumatti sooma sana shaartee nyaachuu dandeessi. Hamma yoomiittidha. Misirroon sunis yoo sooma hin barbaachisuuf ta'e hamma yoomiittidha. Kan inni sooma sana shaaree yookiin immoo sooma sana diigee kan inni nyaata sana nyaatu. Foon isaa ta'u hanqaaquudha. Dubartiin deessu sunis eegga deessee kaatee moo otoo hin dahin duraayyuu jalqabdeetu sooma sana shaartee yookiin immoo sooma sana dhiistee nyaatti. Yookiin immoo eegga deessee kaatee hanga yoomiittidha kan isheen nyaachuu qabdu. Akkamiin abbaa gaabbii wajjiniinis immoo mari'ataniitu godhumoo namoonni kun mari'ataniitu abbaa gaabbii isaanii wajjin abbaa lubbuu isaanii wajjin mari'atanii taasisu immoo akkamiidha wanti kun amma yeroo baay'ee namoota baay'ee gaaffiitti ta'a waan ta'eetiif haala akkasii irratti mee dhaggeeffattoota keenyaaf ifa akka ta'u asirratti maal jettu isin? Tole abbaa keenya gaaffiin isin kaaftanii gaaffii uummanni gaafatuudhas gaaffii gaafatamuu qabuudhas gaaffii deebii argachuu qabuudhas. Irraa jalaan akkasin amma kaastanitti olaalle namni tokko yoo dhukkubsate dhukkubi isaa sun immoo dhukkuba cimaadha yoo ta'e battaluma soomaa jirutti namoonni tokko nyaadhu kan jedhan jiru. Nyaadhu kan jedhu malee bara si'anaa kana soomi kan jedhu baay'een baay'atu wanta ta'eef nyaadhu namni namaan jedhu hin baay'ata. Yeroo kana maal gochuu qaba kiristaanni tokko kan jedhu kana beekuun gaariidha. Kitaaba qulqulluu irratti yeroo laallu Addaamii fi Hewaaniin boofni maal isaaniin jedhee hin nyaatinaa jedhe miti. Waaqayyo hin nyaatinaa jennaan inni immoo nyaadhaa jedhe. Masaanuu Waaqayyo isaan godheetu abboommii Waaqayyo keessaa isaan kuffise. Seexanni yeroo baay'ee masaanummaa Waaqayyo adeema. Kitaaba qulqulluu irratti yeroo laallu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 irratti immoo yeroo dhufnee laallu gooftaan maal jedhee seera uumamaa irratti yoo kana nyaattan hin duutu jedhe. Kanaaf hin nyaatinaa jedhe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 irratti immoo yeroo dhufnee laallu foon koo fi dhiiga koo namni nyaatee jireenya bara baraa argataa jedhe. Bakka kanatti immoo masaanuu Waaqayyoo ta'ee seexanni dhufee maal jedhee hin nyaatinaa. Nama hojiidhaan qabee yeroo isa dhowwatee sammuu isaatti tasaasee akka namni foon gooftaaf dhiiga gooftaa nyaatee jireenya bara baraa hin arganneef gufuutti ta'a jechuudha. Kana kiristaanonni jireenya isaaniidhaanii waan taatee jireenya isaanii irratti raawwatuun beekuu danda'u jechuu kooti. Egaa kana eddan jedhee booddee amma yeroo namni dhukkubsatu wargama namaa, dhukkuba namaa, qaama namaa huqqachuusaa yeroo laalu namni maal jedhu mee afaan isaa gargar qabaatii qoonqoo isaatti aannan cobsaa jedhu. Namoonni tokko amantii isaaniitti jaboo ta'anii lubbuun isaanii bahuudhaaf ituu wargamtuu ituu dhiphatanii
harka isaanii qabanii anoo soomaa dhuman du'a malee afaan kootti hin naqinaa kan jedhan jiru. Abbootiin tokko tokko Waaqayyo amantii isaanitti isaan jabeesse immoo ijoollee isaaniidhaan yaa ijoollee ko yoo dhukkubni koo kun natti cime akka soomii nan cabsisiifne jedhanii kan immoo dhaamsa dhaammatanii kan dhukkubi isaanitti hammaatus jiru. Kana taateewwan mana tokko tokko keessatti raawwatuuni uummanni kiristiyaanaa nu dhaggeeffachaa jiru wanna baay'ee beekuu danda'a jechuukooti. Walumaa gala maal jechuun barbaada manni kiristiyaanaa seera qabdi. Seera manni kiristiyaanaa qabdu namni tokko dhukkubsatee dhukkubni isaa sun cimaadha ta'ee yoo dhukkubni isaa sun kan isatti waan hubaatii guddaa isarraan ga'u yoo ta'e sagalee Waaqayyoo keessatti waan caafamee jiru jira. Fakkeenyaaf kitaabni qulqulluun wayyaan nuyi uffannu kun huccuun keenya kun qaama keenyaa gadi akka inni ta'e ibsa. Foon keenyaa gadi akka ta'e. Foon keenya kun immoo lubbuu keenyaa gadi akka inni ta'e ibsa. Lubbuun sadarkaa qabdi, foonni sadarkaa qabdi, huccuun illee sadarkaa qabdi. Egaa amma waan an jechuuf jedhee foon keenya kana dalga hubuunis nurraa akka hin jirre matsaafni qulqulluun hin kaa'a. Kanaaf amma of ajjeesuu kan jedhamu suni finyoo ofitti kaanii of fannisuu, summii dhuganii du'uu, rasaasaan of rukutanii of ajjeesuu qofatu hin ta'in dhibeedhaanis of ajjeesuun akka wangeelaatti akka seera mana kiristiyaanaatti dhorkaadha. Kanaafuu bataskaanni maal keessee jirtire nama dhukkubsatee dhukkubitti cime tokko yoo yeroo soomii keessa ta'e mana qorichaa dhaqee dhukkubni isaa kun nyaataaf dhugaatii isaaf ajajamu jira yoo ta'e edda mana yaalaa sana ogeessa yaalaa sana biraa ajaja kana fudhatee booda abbaa lubbuu isaa yookaan nabsa abbaatii isaa waamee mana yaalaati kanatu naaf ajajame waan ta'eef maal godhu jedhee gaafata. Keewwata qaba. Abbaan qalbii diddiirrannaa kun akka seerri mana kiristiyaanaa kaa'eefitti nama kanaaf Waaqayyo si haa hiiku jedhee amma inni dhukkuba sanarraatii bayyanatutti amma inni dhukkuba sanarraa fayyutti ayyama kenneefi iddoo nama sanaa immoo nabsa abbaatiin yookaan abbaan lubbuu sun soomaaf kadhannaadhaan nama sana gargaareetu gaafa namni sun soomatti deebuu qabu immoo soomatti deebisuu qaba jechuudha. Malee akkuma arge namni naa dhukkube waan ta'eef jedhee nyaachuu lafa rakkinaatti lafa dhiphinaatti waaqa buusuu hin qabu jechuudha. Kanaaf kun seera mana kiristiyaanaati. Kiristiyaanonni dhukkuba keessatti kana beekuu qabu jechuudha. Asirraa gaa kiristiyaanonni keenya waa hubachuu qabu jedhee kana yaadu abbootiin keenya tokko tokko haadholiin keenya tokko tokko immoo yeroo mannumti yaalaayyuu yoo kana yeroodhaaf fayyadamuu baattanii dhukkubni kun hubaatii isinirraan ga'e du'uu dandeessu yeroo jedhan lakki anoo amantii koo nan du'a malee nyaadhu kan jedhan immoo jiru. Amma gaa asirratti qaama keenya kana yoo ajjeefne lubbuun keenya qaama keenya kana keessa jiraatti waan ta'eef inni kunis immoo Waaqayyo biratti nu gaafachiisa jechuudha. Amma foon keenyaafis bataskaanni seera qabdi, lubbuu keenyaafis seera qabdi. Soomii akkuma keessee jirtu yeroo akkamii akka soomnuuf rakkina akkamii keessatti immoo yoo sooma keenya irratti rakkoon nu mudate maal gochuu akka nuyi qabnu bukkeedhaan furmaata isaa seera keessee jirti jechuudha. Kanaaf kiristiyaanonni kana hubatanii yeroo soomii keessa dhukkubni tokko yoo nama mudate maal gochuu akka qabnu haala kanaan akka hubannu jechuun barbaada. Inni kan biraan akkasiin kaaftan dubartiin deesse tokko yoom kan isheen soomuu qabdu yoom kan isheen nyaachuu qabdu kan jedhamu dubartiin wangeela Maatiyos boqonnaa 24 irratti yeroo arginu kun ciniinsuu jalqabaateedha. Waa'ee dhufaatii isaati yeroo dubbatu. Dhufaatii isaa ciniinsuudhaan qabee dubbata. Ciniinsuu kana yeroo hirra isaa keessa laallu dubartoonni ulfaan jiranii ulfa kanaananii gargaranii hiikamamoo hidhaa kanatti Waaqayyoo na hiikamoo hidhaa kanaan attaman ta'a kan jedhu harmootiin keenya yaaddoo baay'ee qabu. Yaaddoo sana kitaabni qulqulluun kaa'eera. Iddoo tokkotti immoo maal jedhaa dubartiin yeroo ulfaan jirtu hin gadditi
gaafa deessu garuu hin gammaddi jedha. Kanaaf yeroo sana keessa hundaa'uun dubartii nyaatatu barbaachisa kan jedhan jiru. Nyaatatu barbaachisaa kan jedhan jiru. Garuu akka hafuuraatti immoo yeroo ciniinsuu, yeroo gaddaa, yeroo yaadaa, yeroo yaaddoo laguutu barbaachisa malee nyaatatu barbaachisa miti. Kanaaf dubartiin ulfaan jirtu da'umsa ishee dura soomii ishee cabsuu hin qabdu. Kun beekamuu qaba. Gaafa deessuu annisaa dhabdaa nyaadhu kan jedhan jiru miti. Kan hidhaa sanatti ishee hiiku Waaqayyo. Giiftii maaramiidha. Kan hidhaa sanatti ishee hiiku gadameessa dubartootaa irratti kan Waaqayyo aangoo isaaf kenne ergamaa Rufaa'eli. Kadhannaa isaati jechuudha. Malee nyaata dhugaatii miti. Annisaa waan qabaniifis miti. Annisaa kan qabanii ituu da'umsarraa gargar hin hiikamin mucaan kan garaatti hafe kan du'an namoota hedduun jiru jechuudha. Kun kan Waaqayyooti. Kanaaf harmootiin nu dhaggeeffachaa jiran akkasumallee miidiyaa kana kan hordofaa jiranii maatiin hundumtuu kana hubachuu qabu kiristaanonni. Isa booda garuu dubartiin deesse tokko dhiira deesse yoo ta'e amma bultii 40 hin eeyyamamaa fi yoo durba deesse ta'e hanga bultii 80 hin eeyyamamaa fi isa booda garuu mucaa hoosiftii waan ta'eef darbee immoo dubartiin deesse da'umsa irratti yoo cabde da'umsa irratti yoo huqqatte deebitee jireenya ishee kalee dheengaddaatti dhiiga ishee kalee dheengaddaatti furdina ishee kaleessa dheengaddaatti hin deebitu jedhamee akka saayinsiitti waan yaadamuuf nyaachuu qabdi jedhanii kan nyaachisan jiru. Kiristaanonni kana irratti immoo yeroo da'umsaas kan wajjin ta'uu dubartii yeroo deessu kan ishee wajjin ta'usi yeroo idda isheen deessee booddee kan ishee gargaarus Waaqayyo ta'uu amantaa kana waan qabnuuf akka kiristaanummaa seerri bataskaanaa keessee jirtutti deemuu malee naamusa kiristaanummaa cabsuun nurra hin jiru kan jedhu kiristaanonni akka hubatanan barbaada. Inni biraanii kiristaanni tokko inni dhiiraa yoo fuudhee isheen durbaa yoo heerumtee kiristaanota waan ta'aniif yeroo mushurrummaa yookaan yeroo misirrummaa isaanii in nyaatu kan jedhamu kuni gaaffiin akkasii kun sagalee Waaqayyoo keessa waan jiru tokkoon namoonni waan dogoggorantu jira. Maa inni wangeela Maatiyos boqonnaa 9:15 irratti dhirsi misirroodhaa osoo isaan bira jiru miinzoliin hin sooman kan jedhu sagalee Waaqayyoo irratti kan barreeffame tokko jira. Amma dubbiin Waaqayyoo hiika qaba. Amma kun sagaleen kun dheedhii masaa yeroo laallu xiree qaalii isaa yeroo fudhannu waan mushurraan akka nyaatu isaaf iyyamamu miinzoliin isa bira jira illee akka nyaatu waan isaaf iyyamamu fakkaata. Garuu akkasumas misirroo kan jedhame gooftaadha. Miinzolii kan jedhaman immoo duuka bu'oota. Waa'ee isaa ibsa malee waa'ee misirroonii yeroo fuudhu akka nyaatu hin ibsu. Kana namni hunduu hubachuu qaba. Kanaaf maal jechuufan jedhee misirroon tokko yeroo fuudhu akka inni soomuu qabu raajii Yoo'eel boqonnaa 1:14 irratti sooma labsaa misirroon diinqaa haa ba'u kan jedhu caafamee jira malee misirroo na nyaatu misirrittii na nyaattu kan jedhamu caafamee hin jiru. Darbee wangeela Maatiyos keessatti immoo yeroo ilaallu namicha cidha qopheeffate sanaan qabee gooftaan yeroo fakkeenyaan waa dubbate maal jedhaa dhaqaatii naa waamaa nama yeroo inni jedhu ergamtoonni gooftaa sanaa waamuu yeroo dhaqanii inni tokko akkana jedheedha. Dhiyoon fuudhee jiraa danda'ee hin dhufu dhiifama naa godhi jedhaatti naa himaa jedhee jedha. Kanaafi dhirsi misirroo yookaan immoo intalli misirroo taate tokko heerumte yeroo misirrummaa isaanii keessa soomni yoo itti dhufe sooma cabsuu qabu kan jedhu akka seera bataskaanaatti hin jiru. Kanaaf namoonni baay'een garuu fuudhuun waan soomaaf nama hayyama ta'e godhanii namoonni yeroo fuudhan yeroo heeruman calluma jedhanii itti fufanii yeroodhaaf nyaatanii booddee immoo gaabbii galla kan jedhan hin jiru. Kun dogoggora akka inni ta'e kiristaanonni hunduu beekuutu irra jira. Fuudhaaf heerumni jiruu foonii miti kan kiristaanonni beekuu qaban. Fuudhaaf heerumni jiruu hafuuraati. Fuudhaaf heerumni ajaja Waaqayyoo raawwachuudha. Namni fuudhe seera Waaqayyoo raawwate.
intallee heerumte seera waaqayyoo raawwatte. Carraan isaaniif kenname fuudhaaf heeruma taanaan fuudhaaf heeruma raawwachuun hojii hafuuraa raawwachuudha malee hojii foonii miti. Kan immoo waaqayyo akka isaan qeerrummaan hafan carraa isaaniif kenne jiru. Isaan immoo kennaa waaqayyo hiree waaqayyo isaaniif kennedha. Kunis kitaaba qulqulluu keessa jira. Kanaaf egaa yeroo gaa'ilaatti ijoolleen keenya dogoggorarraa of eeguu qabu. Namoonni wangeelluun deggeraa misirroon hin nyaatan soomu kan jedhan waan jiraniif kanarraatii of eeggachuu qaba namni kan jedhuun dubbachuu barbaadee isa kanan jedha. Tole galatooma abbaa keenya kabajamoo hayyuu afaanii luba badhaasaa tola. Akka mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti miseensa hayyuu kutaa hayyuu yookiin immoo liqaawwanti gubaa'ee kan jedhamu achi keessa uummata keenya kan tajaajiltan yookiin immoo mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo kan tajaajiltan egaa affeerraa keenya kabajanii sa'aatii kana dhuftanii nu faana istiidiyootti wanta gaafatamtan uummata keenya hubachiisaa jirtu. Gaaffiin koo amma dhumarra gaheera gara xumuraarra jira. Gaaffiin inni dhumaa waqtiin keessa jirru kun waqtii sooma duukaa bu'ootaati yookiin immoo sooma waxabajjiisiin jedhama karaa biraatiin. Gosoota sooma torba jiran keessaatii isa tokkodha inni kuni. Waqtiin amma keessa jirru ayyaana 50ffaa gaafa ayyaana hafuura qulqulluudha ganama isaa bulee ganama isaati kan inni soomni kun kan jalqabu. Yoo baay'ate guyyaa 45dha, yoo xiqqaate guyyaa 15 kanadha kan inni soomamu. Kanaaf iyyuu gaa hiikaan isaas yeroo hunda qabaa isaatu as siqee achisee qamalee hiikaan isaa dhaabbataadha. Gaafa adoolessa guyyaa 5ti kan inni hiikamu. Mee asirratti sooma kana yeroo baay'ee soomota gosoota soomii jiran keessaati kiristaanonni baay'een isaanii sooma kana yeroo isaan hin soomne argina. Yookiin immoo sooma kana hin soomanii jechuukooti jiru. Garee tokkoof yeroo isaan kennan yookiin immoo qaama muraasaaf yookiin immoo namoota muraasaatiif yeroo kennan hin agarra. Keessumaati kiristaanuma ta'anii kiristoosiin kiristaana jedhamanii kiristaanotuma ta'anii soomni kun kan abaluuti kan garee abaluuti yookiin warra abaluuti kan jedhan jiru. Fakkeenyaaf sooma luubootaati yookiin immoo hanqeessotaati. Soomni duukaa bu'ootaa qeessotatu sooma malee kiristaanonni nuun hin soomnu kan jedhan jiru. Hankeenya miti kan jedhan jiru. Kan daaqonootaati kan jedhan jiru. Irra darbees immoo yeroo tokko tokko immoo kan faarfattootaati malee kan kiristaanotaa miti soomni kun jedhanii irra caalaatti kan dubbatan jiru. Keessumaa sooma qeessotaa yookiin luubootaati kan jedhan jiru. Mee asirratti mee sirriidha kun jechoonni isaanii jechi isaanii kun sirriidha. Hubannoon isaanii sirriidha. Moo akka maalidha mee asirratti isa kana isinuu maal jettu? Luuboonni sun lubbuu lama qabu laata? Kiristaanota olitti lubbuu lama qabu laata? Isaanis lubbuu tokko miti. Maaliif luubootaaf kenname soomni kuni? Barakata duukaa bu'ootaa sana argachuun qabanii kiristaanonni. Eebba duukaa bu'ootaa sana argachuun qabanii. Kanaaf iyyuu mee asirratti maal jettu? Dhuguma kan luubootaa qofaadha soomni duukaa bu'ootaa kun. Tole abbaa keenya soomni raajotaa kuni dhuguma akkuma isin jettan namoonni baay'een garee tokkoof kennanii sooma qeessotaati kan jedhanii oduun akkasiin odeeffama. Garuu qeessonni namoota lubbuu baasanis miti murtoon akkasii isaanitti qofaatti murtaa'u. Darbee immoo qeessonni lubbuu lama sin qaban lubbuu tokkuma qabu. Kan qeessotaati wanni jedhu kun dogongora guddaadha. Kanarraa kiristaanonni jecha namootaati malee kuni seera mana kiristaanaa waan hin taaneef kanarraa of eeguu qabudha. Soomni duukaa bu'ootaa kuni sooma torbanuu jiran keessaatii tokko kan ta'edha. Maqaamti sooma kanaa sooma duukaa bu'ootaa jedhama. Sababni sooma duukaa bu'ootaa jedhameef yeroo jalqabaadhaaf duukaa bu'oonni waan soomaniif. Kitaaba qulqulluu keessatti barreeffamee jira soomni kun. Wangeela Maatewos boqonnaa 9:15 yeroo fudhannee ilaallu gooftaan ituu du'ee du'a mo'een ka'in fuula dura ituu isaan waliin qaamaan jiru gaaffiin tokko isaaf dhiyaatee ture. Yaa gooftaa duukaa bu'oonni Yohaannis Cuuphaa ni soomu. Duukaa bu'oonni kan kee immoo hin sooman. Maaliif jedhanii gaafannaan akkana jedhee deebise. Dhirsi misirroo haga isaan bukkee jirutti miinzoliin hin soomu.
jedhee aadaama isaaniin qabee isaaniin gaafa gaafatu hin sooman jedhan. Egaa isaan kunis dhirsi misirroo waan bukkee jiruuf amma hin sooman. Gaafa dhirsi misirroo biraa fudhatamu garuu biraa deemu garuu hin soomuu jedhe. Kun jechuun maal jechuudha? Dhirsa misirroo kan jedhame sun hiikni isaa gooftaa Yesuus Kiristoos. Minzoliin duuka bu'oota. Maal jechuu isaatinni ani du'ee du'a mo'ee gaafan guyyaa 40 booddee ol ba'u isaan isa booda raajonni duuka bu'oonni ni soomu jedhee dubbachuu isaati. Kanaaf egaa soomni kun kitaaba qulqulluu keessa jira. Raajoo duuka bu'oonni akka sooman ajajamaniiru. Ajaja gooftaati immoodha kun kan jennuuf kanaaf jechuudha. Maaliif soomanii waan jedhu gaafa kaafnu Wangeela Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 19 irratti edda du'aa ka'ee booda gooftaan yeroo isaanitti mul'atu barattoota isaatiin waa tokko jedheera. Deemaa addunyaa biyya lafaa kana ishee dhandhama hin qabne ishee mi'aayina hin qabne kana mi'eessaa isin soogidda jedhee yeroo isaanitti imaanaa kennu imaanaan kun ammam akka inni jabaa ta'e namatti agarsiisa. Maaliifi addunyaa kanarra afaan garagaraa jira. Addunyaa kanarra saba garagaraa jira. Kan amane jira, kan hin amanne jira. Kan nama simatu jira, kan nama hin simanne jira. Ergamni kun baay'ee ulfaataadha. Yeeyyii gidduutti hoolota qofa miti. Kanaaf imaanaan kun imaanaa guddaa waan ta'eefi imaanaa cimaa akkasii fuudhanii jiru. Imaanaa kana keessa darbuu fi humna kan isaaniif kennisiisu akkuma sila faayidaa soomaa kaafne duuka bu'oonni soomaanii akka ergama Waaqayyo isaanitti kenne galmaan ga'anii galma akka isaaniif ga'uu fi soomuun akka isaan barbaachisu hin beeku qalbii isaanii keessatti jechuudha. Egaa kana duwwaatti dubbate miti gooftaan. Yeroo du'aa ka'ee du'a mo'ee ka'u kana yeroo isaanitti dubbatu gara samiitti yeroo ol ba'uuf jedhu immoo imaanaa biraa isaaniin jedhe. Amma namni du'u tokko gaafa du'uudhaaf jedhu nuzaazee yookaan immoo akkuma ergaa yookaan dhaamsa dabarfatee akka deemu keessummaan tokkollee yeroo nama bira bulee deemu akkuma dhaamsa dhaamu dhaamsa wayii isaaniitti dhaame. Maal jedha dhaamsi kuni? Hanga olii humna argattanitti Yerusaalem keessaa hin bayinaa jedhe. Yerusaalem jechuun akka hiika abbootiin keenya hiikanitti mana kiristiyaanaati. Egaa isaanis akkuma ajaja Waaqayyoo fudhatan kana Wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 49 irratti guyya guyyaadhaan mana kiristiyaanaa mana qulqullummaa gardaafoo Solomoon keessa deddeebi'aa Waaqayyoon kadhachaa soomaa turan akkuma jedhu sana achi keessa soomaaf kadhannaadhaan deddeebi'aa turanii jechuudha. Egaa guyyaa 10 boodan ol ba'ee hafuura qulqulluu argatanii afaan saba hundaan dubbatanii humna kana edda fudhatanii booda guyyaa tokkotti lallaba qulqulluu Phexrosiidhaan namni hedduun gara ormummaa keessaatii ba'ee dhufe kiristiyaanotatti dabalamuudhaan namoonni amanan heddummaatan. Gaafa kana argan barattoonni waa murteeffatan. Maa inni waan isaan murteeffatan? Kanaan dura wanti darbe maalinni jedhanii yaadan. Kanaan dura abboonni keenya yeroo hojii tokko hojjechuudhaaf jedhan akkam godhanii jalqaban, akkam godhanii immoo xumuru jedhanii yaadan. Egaa amma Ibroota boqonnaa 13 lakkoofsa 7 irratti maayidhaa waa'ee amantii, waa'ee hafuuraa yeroo yaaddanii abboota keessan kanaan dura darbe hangafoota keessan yaadadhaa. Hojii amantii isaanii hordofaa akkuma inni jedhu abbootiin keenya kana dura waa yeroo hojjetan akkamitti jalqabu akkamitti xumuru kan jedhu yaadan. Hangafa raajotaa Museen saba Israa'eliin geggeessuuf yeroo waaqa biraatii imaanaa yookaan bidiruu kakuu Waaqayyoo seera ittiin bulchu fudhachuudhaaf yeroo dhaqee maal godhe jedhan. Guyyaa 40 halkan 40 soome. Edaa waa jalqabuu dura soomaaf kadhataan Waaqayyoon kadhachuun dirqama jechuudha kan jedhan qabatan.
Naahimiyaan dallaa yookaan mooraa Yerusaalem diigamte hojjechuudhaaf gaafa yaadu dura maal godhe jedhanii dhaqanii gaggalagalchanii ilaalan. Gaafa ilaalan Naahimiyaan dura soomaaf kadhataan Waaqayyoon kadhateetu ijaarsa sana eegale. Mirkaneeffatan. Ammoo gara hojii gooftaa Yesuus Kiristoositti dhufanii wangeela keessaa yeroo inni fooniin ture waan inni hojjetu sana ilaalan. Wangeela Maatewos boqonnaa 4 irratti akkuma arginu innis immoo wangeela kana lallabuudhaaf dursa ituu wangeela lallabin dura maal godhe? Bultii 40 halkan 40 soomeetu eeddasii booddee gara lallaba wangeelaatti fufe. Kana sadarragaa kana edda mirkaneeffatanii booda duuka bu'oonni maal godhu? Deebi'anii ergama Waaqayyoo dhaqaa addunyaa kana barsiisaa nuun jedhe kana galmaan ga'uuf, imaanaa cimaa Waaqayyo nutti kenne kana bakkaan ga'uuf, qormaata baay'eetus immoo fuula keenya duraa nu eega waan ta'eef akkasumatti carraa buufannee biyya lallabaa yookaan agara sibkatii qooddannee wangeela lallabuudhaaf deemuu keenya fuuldura mekottaa Waaqa kadhachuu qabna, soomuu qabnaa jedhaniitu gadi ta'anii murtoo kana irratti walii galanii yaada tokkoof laphee tokkoon edda kana walii galanii booda laguu kana lagatanii Waaqayyoon kadhataniitu yaa Waaqayyoo ergama nutti laatte kana galmaan akka geenyuuf nu gargaari jedhanii bobba'an addunyaa kanarra jechuudha. Sababa kanaaniti sooma duuka bu'ootaa jennaa jechuudha. Egaa duuka bu'oonni haala kanaan hojii isaanii jalqaban kana Waaqayyo isaan duukaa ta'ee ergama isaanii kana galmaan ga'anii qabsoorummaa isaanii xumuraniitu har'a kiristiyaanonni addunyaarra jirru hundi firii isaaniiti jechuudha. Hojii isaaniitu nu hore nuti ijoollee isaaniiti jechuudha. Akkuma Efesoon boqonnaa 2:21 irratti isin hundee raajotaa fi hundee duuka bu'ootaa irratti bu'uureffamtaniitu akkuma jedhu haala kanaaniti Waaqayyoon kadhatanii addunyaa biyya lafaa kana mi'eessanii ormoota kiristiyaana taasisanii har'a ijoollee Kiristoos kan taane nuyi bu'aa hojii isaaniitii jechuudha. Kanaaf egaa kan sooma kana yaadannuuf egaa nuyi waan isaan akka itti soomaniif nuu har'a yeroo soomnu maaliif soomnu? Tokko sooma isaan sooman kana yaadachuuf yaadannoo isaanii gochuuf. Kitaaba qulqulluu keessatti yaadannoon qulqullootaa eebbaaf akkuma jedhu eebba barattoonni argatan, ayyaana barattoonni argatan, Waaqayyo kennaa hafuura qulqulluu barattootaaf isaaniif kenne irraatii eebba isaanii hirmaachuuf, suga isaanii fudhachuuf, Waaqayyo eebba isaanii irra bulche akka inni nurra bulchuufiti soomna. Soomni kun egaa qeesota duwwaaf kan barbaachisu miti. Hunda Kiristoositti kan amanu miseensa mana kiristiyaanaa amantaa Ortodoksii Tawaahidoo yookaan amantaa Ortodoksii waloomaa kan ta'e hundi kan isaan soomanii eebba irraa argatan jechuudha. Haala kanaan yeroo ilaalu. Egaa asumaan kanarraa isa kan biraa maal barraa? Namni baratee galma ga'uuf yoo ka'e, baratee xumuree hojii barbaaddachuu gaafa qabu, gaa'ila dhaabbachuuf gaafa yaadu, daldalee bu'aa argachuuf gaafa yaadu, waan hundumaa karoora isaa karoorfatu seenaa barattoota kanaarraa kan nu hubannu waan nuyi yaadnu waan nuyi karoorfannu hunda Waaqatu galmaan ga'a waan ta'eef waan yaade qaqqabuudhaaf namni gaafa waa wuxineeffatee karoorfatee yeroo ka'u namni soomaaf sagadaan kadhannaadhaan Waaqayyoon yoo kadhate lafa yaade sana Waaqayyo isa qaqqabsiisa jechuudha. Kanaaf egaa nus amma biyya lafaa kana irratti haa xiqqaatu haa guddatu barsiisuun barattoota duwwaaf kenname miti. Cuuphuun qorrobsiisuun barattoota duwwaaf kenname miti. Mana kiristiyaanaa keessa gajjallaa miimanaan irraa kaasee hanga qondaalota phaaphaasota gararraa jiranitti Waaqayyo hireedhaa fi itti gaafatamummaa nuu kenne qaba jechuudha. Kanaaf qondaalonni phaaphaasotaa ga'ee Waaqayyo isaanitti kenne galmaan ga'uuf soomaan Waaqayyoon kadhachuu qabu. Qeesiinii imaanaa isatti kenname eegduu hoolotaa ta'uusaa beekee Waaqayyo imaanaatti kenne galmaan ga'uuf inni soomuutu irra jira. Mi'imanaaniin yookaan amantoonni immoo humna isaaniin
ogummaa isaaniin, qabeenyaa isaaniin akka bataskaana tajaajilan imaanaan makiliittiin isaanitti kenname jira. Kanallee galmaan ga'uudhaaf isaanis sooma kana soomuu qabu jechuudha. Kanaaf soomni kun egaa haala kana of keessaa qaba. Ergama wangeela keenyaa galmaan ga'uuf nu barbaachisa. Keessumaa keessatti saba keenya nu dhaggeeffataniin waan an jedhu. Namni keenya waan yaadu qaba. Garaasaa keessaa yoom kun nuu ta'a jedhee waan yaadu qaba. Kitaaba qulqulluu afaan Oromoo argachuun barbaada. Bulchiinsi mana kiristiyaanaa isaaf sirratee mana kiristiyaanaa keessatti tajaajila garaagaraa irratti hirmaachuu hin barbaada. Fedhiif hawwii qaba. Fedhiif hawwiin keenya kuni fedhiif hawwiitti duwwaa ta'ee hafuu hin qabu. Nyaataaf dhugaatiidhaan kana fiduu hin dandeenyu. Kan nuyi argachuu dandeenyu waan yaannu kana yoo soomaaf sagadaan seera mana kiristiyaanaa eegnee Waaqayyoon kadhanneedha. Kanaaf kiristiyaanonni hunduu nu dhaggeeffachaa jiranii waan yaannu sana Waaqayyo galmaan akka nuu ga'uuf akeeka keenya, yaada keenya, abjuu keenya Waaqayyo galmaan akka nuu ga'uufi sagada irratti, kadhannaa irratti, sooma mana kiristiyaanaa irratti jabaannee hirmaachuu qabna kan jedhu dubbadheetan sooma kana Waaqayyo nagaan akka nu jalqabsiise, Waaqayyo nagaadhaan akka nu xumursiisu hawwiin qabu isaaniif ibsa. Soomiin kun kan eebbaa, kan nagaa, kan gammachuu nuuf haa ta'u jechuun barbaada. Achumaan waan biyyi keenya keessa jirtu hunduu walqixa beenna. Akka biyyaatti biyyi Itoophiyaa, akka naannootti naannoon keenya Oromiyaan maal keessa akka jiru waan beekamuuf kana hundumaadhaaf hiikoo kan qabu Waaqayyo. Waaqayyo immoo hiikoo kana akka inni nuu kennu, akka nu gargaaru, akka Waaqayyo nagaa biyya keenyaaf nuu kennuufi yeroo kana keessa biyya keenyaaf, nama keenyaaf Waaqayyoon kadhachuun barbaachisaadha. Waliif haa kadhannu, sagadatti, amantiitti, jaalalatti, tokkummaa keenyatti haa jabaannuun jedha. Soomni sooma nagaa nuuf haa ta'u kan jedhu dubbachuun barbaada. Fayyaa ta'a. Tola abbaa keenyaa guddaa galatooma hayyuu afaanii luba badhaasaa tola. Egaa waa'ee guyyaa har'aa kana yookiin immoo yeroo kanatti waa'ee sooma wajjin wal qabatee soomni hiikkoon isaa maalidha, hiikni isaa maalidha kan jedhu irraa kaasee hanga amma sooma keessa jirru duukaa bu'oota sooma duukaa bu'ootaa kana yookiin immoo sooma waxabajjii jedhamee keessa beekannoodhaan kan waamamu. Waa'ee sooma duukaa bu'ootaa kana walitti qabee faayidaa isaa wajjiniin, hiikoo isaa wajjin wal qabatee gosoota jiran keessaatii wajjin wal qabatee haala gaariitiin nu ibsitanii dhaggeeffattoonni keenya akka isaan nu hordofan abdii guddaa qabna jechaadha kanarratti. Egaa xumura irratti sagantaa keenya goolabarra geenyarra goolamnaati. Egaa sooma wajjin wal qabatee soomni nu fayyada malee nu miidhu. Soomni biyya keenyaaf soomuu qabna, mataa keenyaaf soomuu qabna, uummata keenyaaf soomuu qabna, mana amantaa keenyaatiif soomuu qabna. Addunyaa kanaaf illee soomuu qabna. Yeroo soomnutti maaltu nu bara kadhannaan jira waan ta'eef kadhannaa fi soomni, saganni balchaa kennuu yookiin immoo kurnoo kennuu laachuun, hiixachuun, rakkataa gargaaruun, mana amantaa ijaaruun, jajjabeessuun, kiristaanota gargaaruun, rakkataa gargaaruun egaa dirqama keenyadha. Fedhii otoo hin ta'in, mirga keenya otoo hin ta'in dirqama keenyadha. Isa kana sirriitti hojjechuun nu barbaachisa. Egaa keessumaayyuu isa durii caala, isa bara darbee caala. Amma immoo yeroo baay'ee soomaatti nyaachuurra lagachuu, nyaachuurra soomuun yeroo nu barbaachisuudha keessumaati. Haala isin armaa olitti kaastanii baay'ee gara nama nyaata. Biyya keenya wajjin wal qabatee, uummata keenya wajjin wal qabatee, mana amantaa keenya wajjin wal qabatee rakkoo guddaatu jira yeroo ammaa kana. Isa kanatti egaa furmaata kan ta'u maalidha? Soomaa fi kadhannaan furmaatadha waan ta'eetiif dhaggeeffattoonni keenya yookiin immoo hordoftoonni keenya isa kana sirriitti akka hojiirra oolchan, akka irratti xiyyeeffatan, akka hubannu argatanis abdii qabna. Sagantaan keenya har'aa qophii addaa qopheessine kana asuma irratti goolamna. Dhaggeeffattootaa fi kabajamtoota keenya bakka adda addaa jiraattanii sagantaa kana kan dhaggeeffattanii sagantaan keenya har'aa qophii addaa asuma irratti xumurreerra. Keessummaa keenya affeerre hayyuu afaanii luba badhaasaa tolaa fi anis immoo sagantaa kana qindeessee qopheessee kanan isinii dhiyeesse Malaaka Tsaayii Qomoos Abbaa Waldee Kidaanii teeknikaa yookiin immoo ogummaa kaameeraa kan dhufaana ture obboleessa keenya Daaqoo Injiineenus Baqqaleeti. Sagantaa kana waan dhufaana turtanii waan hordoftanii guddaa galatooma. Sagantaan televezyiinii OCN itti fufa nagaan tura.